Sa'aatii sa'aatii hafu. Sa'aatii sa'aatii asii qophaa'a. Ati Qophaa'u anaan qixxee nyaachuu ciiftee ciiftee fayyadamta. Nu ani ganama nyaanne halkan ittiin ollee Hin jiru gooftaa koo. Birraayyuu nu bari'e. Anaan mana dubbisinan ka'aani. Jira jirtu isiniin jedha baga nagaa taatanii nus guyyaa nu mijaa'ee fi guyyaa namni rakkatee dhufaa gara viidiyoo jechuudha. Anis amma namoota viidiyoo irratti hin argamne. Akkuma beekamu tarii amma kan wanni dhufeef jechuudha viidiyoo koo har'aa qabadhee dhufe. Amma jechuudha anis ganaan bahee waltajjiitu jira jechuudha sabsabaani. Isaafin achan deemee guyyaa kaleen ajajanii. Kaleecha immoo namni maatii qabaa maatiin ka akkuma argitan nama gaafii deema. Baadiyyaarraa dhufan jechuudha. Baadiyyaadha kan dhufanii namni kan namni baadiyyaa dhufe nama gaggeessaa deema gaggeessaa deeme tanani. Gaggeessaa deemee nan ture jechuudha. Tureen galgalan galee alaan galee galgala gallaan haati miliyoon jechuudha. Waan dubbanne ijoolleen mana jirti. Taa'ee waan taa'an buna dhuganii ka'an jechuudha giseen galu. Taa'ee homaa jennaanuma ta'anii homa rafanii namni kaa guyyaa oolee akka itti oole yookaan galgala oole namni irraata nyaata. Irraata kanaas jedheetti illee dubbadhe ijoolletti gisee lama sadi dubbannaan nyaanni hin jiru naan jette irraan hin jiru ganaa qophaa'a naan jette. Siiman jedhee yookaan ta'uu danda'ee dhiise ammas ganama kalee akka ganama nyaadhettan jira. Har'as jechuudha. Ganam suuyiin bee sa'a 12 bee amma reefuun galee gara oddoo gibbii seene jechuudha. Amma kun akkuma argitan kana asheeta baaqelaa kana kan namni qoonqoo qabu hin beektu jechuudha. Kanaaf ammas qe'een cir jedhee jira maatiin qe'ee ijoolleen tuqan immoo timirtiidha. Amma nan galaa ammas maal akkanaan jettu nyaata konaa kenni jedhaan yoo waldhabbii kaleechaa galgalaa ta'e jechuudha. Kanaaf waan ishiin jettu yookaan kama qaamaan ishiin argitan ta'a yookaan immoo waan ishiin naan dubbattu dubbadhe tana kama dhageechaan ta'a waan ishiin naan jettu. An tasgabbaa'ee ta'an jedhaan jechuudha. Kaleecha ganama nyaadhee galgala nan bulee amma kun naannoo sa'aatii 4:05 ta'e. Kanaaf homaa miti yoo ta'e walumaan kan laallu ta'ame waan ishiin naan jettu. Anis baaqelaa kiyyaan caccabsadhe nyaadha waan aditti. Yoo tarii naa kennus baatte wanni hin godhu hin jiru. Deebi'ee toon baaqelaa kiyyatti deebi'ee nyaadha jechuudha. Namni yoo gabbee turuu hin danda'u jechuudha. Maaliif garuu ana bichaan ammoo isinirrallee ga'ee beekan akkanaa kun. Namni keessummaatti namatti dhufa fuudhee nama gaggeechaa nama san gaggeechitee galgala galtaa kun hin jedhama. Ani garuu aarii guddaan natti dhagame galgala illee nan obsee maatiin mana irraa siman jedhe. Ishii sun nama akkanaa ta'e hin zim jedhe. Har'as immoo mee maal kan naan jettu nan dhaga'u kan isuma kaaftee dubbatti yookaan dubbattu ta'a kan waliin laallu ta'a. Hangasiif turtii gaarii. Asirratti immoo jechuudha amma ani ganama subii akkuma hirriba ka'ee naan hin deeme isiniin jedhee hin ture. Kaameraa ishii jechuudha silkiin maan hin jiru kaameraa fudhee hin deeme. Ammoo waan kaayoo waan ishiin dubbattu kaameraa kana laaltee laaltee yookaan inni oora dhabde lolsu dandeechi. Ani ammoo baay'ee ta'an seenaa hin dubbadhu. Kaameratti bakka ishiin argine teechisee ta'an dura kiisiin godhadha. Teechisee ka'ee tanan asirraan dhanaasa. Bishaan harkaa naa fiddanii maali jedheen nan kaasa. Yo. Ha? Ha? Naa kennaa haati. Ha? Madda. Midhaan naa kennaa. Yaa dhuftu. Ila taa'in eegamu horii akka ishiin dhuftutti ani. Kaay midhaan naa kee. Nama naa. Midhaan tun galgala dhugaa qabda agabuu bule gana gana obboroo deeme galgala agabuu isin bule. Kan naa kennaman. Midhaan hin jiru wanti jettu ta'e qurxii natti hin jiru. Maal yoo naa kennite maal taate ijoollee haadha san jettu maali? Sila Dhuftu maarree mucayyoo. baattee deemtee si Baattee erga hin deeminii fudhadhu qomaa. maari midhaan hin jiru naa immoo baattee ishee haadha san jettu baattee deemte midhaan baattee turuu kan deemte. Baattee deemte. Maali? Mucayyoo haadha dhufan jettu maal maal yeroo jiraate dandaa kennitu mana naa kennite. Alisa. Hin galle birraan hin bariin. Irraa si afur gahee gahee. Eeleen jiran. Dhugaan qabdu si gaadatti si qophaa'a sa'aatii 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 asii qophaa'a. Ati Qophaa'u anaan qixxee nyaachuu hin ciiftee fayyadamta. Nuyi ganama nyaanne halkan ittiin ollee amma sa'aatii kana midhaan gaafa. Qophaa'a si duuba. Maal akkamti yaaddu sinu namni kun hin Si nyaatamu duuba nan deema. hin nyaatamu hin nyaatu moo sila mana biraa san qaba. Si duuba nan deema. Amma booddee nyaata si duuba hin deemuu qabu. Si duuba yoo hin deemne. Daa qabdu. Naa rakkadha. Amma maana kaaste. Maal naa gotaa kaataree maal naa godhuuf faata. Maanan beeka waan maatii loltu kana naa galuu didee ka'ees. Maal naa godhuu taate dura. Maalidha? Bakka adeemu jiru Amma ta'e beelofteetuma kaasheeta nyaatta. Asheeta hongee nyaatti si jammar. Nan du'a qaba. Ciiseen du'a akkanatti taa'ee taa'ee hunda odollaa. Midhaan hin jiru. Bakka midhaan jiru deemna. Maal goona? Maal goona? Deem bitadhu nyaadhu ala. Ala manaa loluu dhiisi ala ala bahi deemi. Bitadhu nyaadhu. Guute karaa madadaa midhaan mana midhaanii mana biddeenaa mana shiroo mana qaywaxii mana waan hundaa jira guute deema achi nyaadhu. Naa jejjee as kee birrii. Birrii dhabde Birrii as kee ishee natti nyaadha. deema jedhu birrii. Birrii na hojjetan dhabu. Hojjedhu. Hojjedhu. Argadhu nyaadhu. Narra fi manaa jira midhaan. Manaa khalaas yeroo qaba. Yeroo hunda namatti tolee. Har'uma dhumaan har'umaan gisee maani midhaan naa kutee kana dhume har'uma dhume iddoo kalee cableen gad maal dubbatiin midhaan dhume. Jiru hin kennu si jammar hin kennu. Hin kennu bakka kaleessaa sanii nyaadhu dhaqee. Hin jiru gooftaa koo. Birraa yoo nu bari'e. Anaan mana dubbisinan ka'aani. Yaa bal'atu siif illee anis maal naan deema.